keessanuu filmii amma argaa jirtan kana filmii Soolanee jedhu dhugaa rabbii yoo ilaaltan ta'e filmii Soolanee akka biyya Awuroopaatti 2024 kan ba'e waan ta'eef filmiin kun erga ba'e biyaan waggaa lama guuteera. Kana keessatti waa'ee Andu'aalam faana wal qabatee jira waan ta'eef waa'ee Andu'aalamii fi waa'ee filmii kana maaltu wal fide walitti fakkeechee kan jedhudha. Innaa Andu'aalam ana garuu haadha manaa isaas kan erga dhabe waggaa tokko filmichis erga ba'e waggaa tokko nama guuteera. Kanaafuu akkamitti tokko ta'e akkamitti filmichi kunii fi Andu'aalamni sirba Soolanee jedhu san keessatti akkamitti keessa galche kan jedhu naaf hin galle waan ta'eef warri isinii galu koomantii irratti naa barreessaa. Innaa Andu'aalamii fi fiilmii kana maaltu walitti fide akkamitti immoo sirbicha kana Andu'aalam fiilmii kana keessa galchuu danda'e kan jedhudha. Kana amma irratti mari'annu waan ta'eef hundi keessanuu YouTube keenya kana subscribe gootanii itti share gootanii like gootanii to subscribe nu godhaadhaa family hundi keessanuu galatoomaa.